Iran Sudarabiyaadhaaf carraa dhumaa kennuun carraa kanatti fayyadamuu baannaan haleellaa lasbootaa cimaa ta'uu akeekkachiifte. Iran Sudarabiyaa maalirratti akeekkachiifte kaja'uu bal'ina oduu keessatti dhiyeessina. Addi bilisummaa uummata Tigraay TPLF fi caasaa waraanaa isaa keessatti haaromsa taasisuun gara boqonnaa waraanaa haarawaaf qophaa'aa jiraachuun dhaga'ame. Ajajjoonni humnoota faannoo Amaaraa waggootaaf mootummaa wajjin walitti dhukaasaa turan qabsoo hidhannoo uummata keenya uummata Amaaraa diinagdee gaagee jira jechuudhaan karaa nagaatiin galaa jiraachuun himame. Biyyi Faransaay xiyyaarota Ameerikaa meeshaa waraanaa fe'uudhaaf deemaa turan dhorkuun dhaga'ame. Gama kanaan ammoo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Faransaay xiyyaarota meeshaa waraanaa fe'anii gara Israa'elitti imalaa turan daangaa qilleensa irratti akka hin dabarre dhorkuun waan faayidaa hin qabne jechuudhaan komate. Maaltu ta'e bal'ina oduu keessatti dhiyeessina. Daawwattootaa fi hordoftoota lammii miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin dhaqqabu kanneen amma isin dhageessifne martinu hanga footoo oduu lammii miidiyaatii amma bal'ina oduutti aansina. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araagaajiin yeroon itti Saudi Arabiyaan humnoota Ameerikaa biyya isii keessa ari'uu qabdu ammaa jechuudhaan Saudi Arabiyaan humnoota waraanaa Ameerikaa kana daftee baasuu baannaan haleellaan itti aanuuf waliin komannuu jechuudhaan akeekkachiisa dhumaa kennuuf ibsame. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araagaajiin ergaa toora tiwutarii isaa irratti maxxanseen Saudi Arabiyaan loltoota Ameerikaa naannoo isii keessa akka ari'an gaafachuudhaan haleellaan Iraan naannoo baajjittuu galeessaa keessatti raawwattu diina isii qofa irratti kan xiyyeeffatu ta'uu cimsee dubbate. Abbaas Araagaajiin akka jedhutti Iraan Saudi Arabiyaan kabajji akka biyya obbolummaa Sinilal nuti amma mandhee Ameerikaa barbadeessuudha. Kanaaf Saudi Arabiyaan carraa nuti kennineef kana keessatti loltoota isii baasuu baannaan haleellaa itti aantuuf waliin komannuu jechuudhaan akeekkachiise. Ministeerri dhimma alaa Abbaas Araagaajiin ergaa isaa tanaan suuraa xiyyaara Ameerikaa buufata xiyyaaraa Saudi Arabiyaa keessatti haleelamee bakka lamatti addaan ba'ee fi mallattoo humna qilleensa Ameerikaa qabu kan agarsiisee fakkaatu wajjin suuraa isaa maxxansuun dhaga'ame. Gama biraatiin ammoo pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyan bitootessa 26 jiddugala daldala Teheraan keessatti argamu daawwachaa kan ture yoo ta'u miidiyaaleen Iraan yeroo sanitti akka gabaasanitti pirezidaantiin waraana kana laalcha keessa galchuudhaan gatii madaalawaa irraa ibsaa meeshaalee sirnaan akka barbaachisu dubbatee jiraachuu ibse. Akkasumallee guyyaa kaleessa walgahii mootummaa irratti suuraan kan mul'ate pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyan kan mul'ate yoo ta'u kana malees ammoo afyaa'ii paarlaamaa Iraan Muhammad Bagar Galiibaaf bitootessa 17 TV mootummaa Iraan irratti gaafii deebii dursee waraabame fakkaatu irratti mul'ate jiraachuun ni yaadatama. Intarneetiin uummata irraa waliigalaan Iraan keessatti dhoowwamullee toora tiwutarii isaanii irratti ammallee hooggantoonni Iraan ibsa kennaa jiraachuun ibsame. Galiibaaf fuula miidiyaa hawaasaa isaa irratti ergaawwan afaan Faarsii fi Ingiliffaatiin maxxanseen akkasumallee suuraawwan qoosaaf gulaalaman qoodee jiraachuun gabaafame. Dhaabni wayyaanee TPLF fi caasaa humna waraanaa isaa keessatti ce'umsa taasisee jiraachuun dhaga'ame. Kunis qaama qophii waraanaa ta'uun yeroo ammaa tana waraana kaaba Itoophiyaa deebisanii haaromsuuf qophii xumuruu iccitii waraanaa argate jechuudhaan raadiyoon Waazemaa guyyaarraa gabaasuu mul'ate. Walitti bu'iinsa Tigraay fi mootummaa federaalaa jidduutti deemaa jiruu fi gareewwan siyaasaatii fi waraana Tigraay keessatti qoqqoodinsi cimaan uumame hordofuudhaan TPLF fi jaarmiyaa waraanaa fi caasaa bulchiinsa siyaasaa haaraa hundeessuu isaa maddoota isaa wabeeffachuudhaan raadiyoon Waazemaan guyyaarraa gabaase. Qophiiwwan haarawaa taasifaman keessaa sansalata ajajaa humna lolaa Tigraay TDF jalatti gurmaa'ee jiru tokko ta'uu dhoggaa ibsamu. Caasaan haaraa kun karaa kamiinuu hiree naannichaa irratti TPLF murteessummaa akka qabu kan taasisu ta'ullee beekame. Kaaba Itoophiyaa keessatti balaa waraanaa guddachaa kan jiru dhoggaa ta'u balaa waraanaa kanaaf deebii kennuudhaan jijjiirama caasaa hedduu keessa jiraachuu kan himu humni lolaa Tigraay TDF ji'oota jaan dabran kana keessatti jijjiirama caasaa sadarkaa gadii irratti xiyyeeffate dabalatee gurmaa'insa haarawaa taasifamaa turuu fi jijjiirama hooggantoota waraanaa olaanoo fi loltoota irra deebiin haaromsuun dhaga'ame. Tarkaanfiin ammaatuun raayyaan ittisa Tigraay wallabdee siyaasaa fagaatee gara ajaja jiddu galeessatti ceesisuuf kan yaadame dhoggaa ta'u ammas wallabdeen olaanaa fi jijjiirama wal simsiisaa mudachaa jiraachuun buufata raadiyoo kanarraa gabaafameeti jira. Akka gabaasa kanatti bobbaa fi ejjennoon tarsiimoo raayyaa ittisa biyyaa waraanni kun fuula dura bakka afuritti fi kutaa 12tti kan qoodamu dhoggaa ta'u iccitii waraanaa eeguuf guutumatti ibsamuu baattullee qoqqoodinsi kun bakka 12tti qoodamee jiraachuu beekame. Haaluma kanaan addii kaabaa waraana 15 kan qabu dhoggaa ta'u teessoo isaa Adagiraatti garee waraanaa 10 ammas kan naannoo Baatigiraayitti miseensota waraana biroo 11 13 fi 17 kallattii Iroob Adawaa Aksumii fi Baadimmee keessa kan sochii taasisaa jiran ta'uu ibsee jira. Kutaa waraana TPLF fi addii kibbaa ammoo waraana 20 maqaa ijoollee leencaa yookaan ambassaal jojjaamuun moggaafame naannoo Maca'uu fi Beekodii keessatti kan socho'aa jiru dhoggaa ta'u waraana 21 fi 23 kallattii Horamii fi Alaamaxxaa keessa kan socho'aa jiru ta'ullee ibsame. Addii dhiyaalleen waraana 31 kan qabu dhoggaa ta'u dhuma baatii dabree keessa sagalee mormii dhageessisee fi naannoo daangaa Salamaattaa Humaraa fi
maayisaa baarii keessatti socho'aa kan jiru ta'uun ibsamee jira. Waraanni 33 kan qaxxaamura daangaa Walqaayitii fi Suudaan keessa sosooggaa ta'u humni kun deeggarsa waraanaa Suudaan irraa argachuu bira dabree lola waraana Suudaanii fi humna dafee dhaqqabaa Suudaan jidduutti adeemsifamaa jiru keessatti waraanni Suudaan deeggaruu jiraachuun ibsame. Odeeffannoo waraanni Tigraay qophii waraanaatiif qophaa'aa jiru bal'ina sagantaa itti aanutiin kan isin biraan geenyu ta'a. Amma gama odeeffannootiin guyyaa irraatiif qopheessinitti isin dabarsina. Ajajoonni humna faannoo Amaaraa waggootaf mootummaa Itoophiyaa wajjin walitti dhukaasaa turan qabsoon karaa hidhannoo uummata keenya miidhee waan jiruuf gaagama diinagdee geessaa jira jechuudhaan karaa nagaatti harka kennachaa jiraachuun himame. Godina Walloo Kaabaa fi naannoo Wisii keessatti qabsoo hidhannoo keessa kan ture ajajaan hidhattoota faannoo garee Asaammanaa Siggee Komaander Fiqiruu Buliyyee guyyaa kaleessaa karaa nagaatti mootummaatti harka kennate bu'aa waraanni isaanii uummata Amaararraan ga'e ibsatee jira. Hidhattoonni faannoo waggaa 3 oliif mootummaa federaalatti finciluudhaan qawweetti dhukaasaa turan ji'oota muraasa keessa waraanni bu'aa akka hin qabne hubachuu galaa jiraachuun ibsame. Ajajoonni waraana faannoo kunneen komaandaroota, jeneraalota fi koloneelota raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa duraanii finciluudhaan faannoo leenjisaa turan hoggaa ta'u ajajoonni kunneen dhiyeenya karaa nagaatiin mootummaatti harka kennaa jiraachuun himame. Hidhattoonni waraana faannoo karaa qaxxaamuraan masaraa mootummaa qabanna jechuudhaan lolaa turan waggoota 3 kana keessatti humnaan masaraa mootummaa seenuun akka hin danda'amne waan hubataniif waraanni kun maatii keenyaa fi uummata keenyaaf miidhaa geessaa jira jechuudhaan galaa jiraachuun ibsame. Akka fakkeenyatti ajajaan faannoo Amaaraa kaapteen Masaraa Shaasaxxee fi koloneel Fantaahun Muabbaa ajajoota waraanaa faannoo olaanoo baatii lama dura wal duraa duubaan galuun ni yaadatama. Hooggantoonni faannoo kunneen bakka lamatti kan qoodaman hoggaa ta'u gareen tokko Zaman Kaaseen gareen tokko ammoo Iskindar Naggaatiin kan hoogganaman ni beekama. Haa ta'uti malee gareen lameenuu kan waliin jaalallee fi odeessa keessoo isaaniitiin humni isaanii yeroo ammaa tana laafee jiraachuun ibsan. Haaluma kanaan guyyaa kaleessa bitootessa 30 bara 2026 ajajaan faannoo Walloo Kaabaa Komaander Fiqiruu Buliyyee fi miseensonni isaa hundi filannoo karaa nagaa mootummaan kan itti fayyadamuudhaan galuun ibsame. Ajajaa fi miseensonni faannoo kunneen qondaaltota mootummaa naannoo Amaaraatiin kan simatan hoggaa ta'u sirna simannaa kanarratti kan argame ajajaan raayyaa ittisa biyyaa 13ffaa Tasfaayee Ayyaloo dubbii dubbateen hidhattoonni bosona keessa jiran nagaan akka galan irra deebiidhaan yaamicha taasisuu fi ameekoon gabaasatti jira. Ajajaan waraana faannoo zoonii Walloo Kaabaa Komaander Fiqiruu Buliyyee fi miseensonni isaa galan dhaamsa dhaamaniin kana booda uummanni Amaaraa dirree waraanaa ta'uu hin qabu jechuudhaan miseensonni faannoo galanis marii nagaa irratti walii galanii nagaa barbaacha akka galanis himanitti jiran. Uummanni Amaaraa waan cunqurfameef dirree qabsootti baanee hajee Fiqiruu Buliyyee namoota qarshiif dirree qabsootti baan akka jiranis ibsatee jira. Namni dirqisiisee qabsootti nu baasee hin jiru. Qabsoo dhugaaf waan hambeenatti fakkaata. Garuu qabsoo uummata Amaaraa diinagdee caccabsee hiyyummaatti kan galchee jechuudhaan seenuu isaatti illee ibsatee jira. Qabsoon kun karaa maquudhaan faashinii qarshii ittiin saaman waan ta'eef uummata simiine jechuudhaan balleessaa dabareef dhiifama gaafachuu miseensonni faannoo gaaratti hafanilleen yaamicha taasisee fi akka galan dubbatee jiraachuu ibse. Biyyoonni Awurooppaadhaa Ameerikaa irratti ulee murachaa jiraachuun dhagame. Guyyaarraa biyyi Faransaay xiyyaarota Ameerikaan meeshaa waraanaa fe'uudhaan garee Israa'elitti ergaa turte daangaa qilleensaa isii irratti dhorkuun dhagame. Kana malees Xaaliyaaniin gaafii Ameerikaan buufata humna qilleensaa Sigiyoonoollaa jedhamu Siisilitti argamu fayyadamuuf dhiyeessitee qoffisuun ibsamee jira. Xaaliyaaniin waraana kana keessatti hirmaannaa qabdu xiqqeessuuf jecha murtee Ameerikaa muufachiisu kan dabarsite hoggaa ta'u ammaan durallee yaamicha pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hulaa Strait of Hormuz Iraaniin cufame akka banamtuuf yaamicha taasisee biyyi qofiftee Xaaliyaanii ta'uu ni yaadatama. Barruun Xaaliyaanii Koreer deellaa seeraa jaamuu akka gabaasetti ministeerri ittisaa biyyattii Goodee Koreesettoon ergaa karoora balallii buufata kanaa fayyadamuu godhamu ergaa hubataniin booda Ameerikaa diduun isaa ibsamee jira. Karoorri Ameerikaa kun mootummaa Xaaliyaanitti wayita beeksifamu hayyama odoo hin eegin xiyyaarri Ameerikaa garas imaluullee ibsamee jira. Haaluma kanaan Faransaayilleen xiyyaarota kana dhooguun isaa kan gabaafame hoggaa ta'u xiyyaarri Ameerikaa gara Xaaliyaanii balalee waliigaltee biyyoota lameen jidduutti godhame odoo hin eegin kan imale ta'uu ibsame. Gaafii Ameerikaan dhiyeessite xiyyaarota boombii dhukkaasan karaa sanirra dabarsuu akka ta'es kan ibse hoggaa ta'u gamiraatiin ammoo komaandarri humna galaanaa biyya United Kingdom duraanii Tom Sharpin daandiin doonii boba'aa addunyaa keessa dabru Strait of Hormuz Iraaniin cufame kun akka Ameerikaan doorsiftu kanaan humnaan banamuun akka hin dandeenye himuudhaan Iraan dooniiwwan achirra dabran haleeluu dhiisuuf yoo waliigaltee malee humna fayyadamuun yaalame carraa bansiisuu waan jiru miti jechuudhaan dubbate. Iraan dhimma kanaan itti fufti. Hajee Sharpin Iraan ammoo ilaalcha kana jijjiiruu akka hin barbaannellee dubbatee jira.